bakka itti wal jijjiirantu jira bakka tarafa masrii fi maal isaan bakka san nama hunduuni sodaata yeroo natti geenutti shiftaan nu xalafte achiin hunkutan jechuu gara chaad karatti qabanii nama kana dhaqanii bakka itti gurguratan qaban achirraa bakka itti nu gurguratan san nuun deemuufu saharaa guyyaa sadi keessa deemna ammas taachii asii kana namni nyaata nu kennu jiru nuti ijoolleen oromoo nama 32 turre tokkochi kabirriin dhufteef hin jiru san booda isin nama maalaa kafaluu miti isin gurguranne jedhanii ammas gabaa biraa natti yaaman nuji alamaa fooyi waa nyaanne namni foon hin qabu lafa beekta kun warri sunis tanniin hin barbaannu tanniin takka kalee hin qabdu hin barbaannu yaa'inni biraa kutan ammas talammata nama tokko jira magaalaa saba jedhan liibiyaa kana keessa achii dhufee nama bitata inni dhufee amma achuma dhaabbatee makiinaa dhaabee anatti isin bitaa jira qarshii 1,300 isin fudhadhaan hin jette sabaa san keessatti ka wanni sitti wallahi waan lama namaa san geenatti achi nurra ga'e keessaalaa fuula siidhanii harka duuba siidhanii hagaati hafuuris keessa baatu situma barmeela jira barmeela qopheesseetti bishaan keessa harka duuba siidhee gaardii qabanii ol fuudhanii barmeela keessa ka'anii ijoollee kana girgiddaa kana naannu qabsiisee uffata baasee shiboon duwida keessattuma ji'a takka keessatti osuma akkasitti mamne osuma kuun ergamtuuf kuun illee kaanitti booyuu bahee akkasumatti osumaa jennu namni martuu birrii 1,300 san kafale ji'a takka keessatti abbaan qabeenyaa tokko amma fakkeenya mana hidhaatu yoo dhage poolisoota irraa 55 nu fuka poolisiin si qabdee 55 nu barbaadisi bitateet magaazina si naqee 2,280 waan barbaadisi irra qabata karaan deeman karaa xiqqaa miti magaalaa taa irraa taan dhaita taa irraa taan deemta kaan irraa letartu kaan tasi qabata barbi hiree godhee jala dabarse malee tokko achumatti saaratti bakka 2,300 gurguramisaniitti tokko achitti nu biraan bitee ijoollee lama achitti haftee suni hin jirtii hin duutee hin beekne infoormeeshin akka qabutti mucattiitti akka bishaantu nyaatee kuuwwan numa jiran quba wal qabna. Amma erga jamman seen hoggaa lamaa ergas ka'e amma alhamdulillahi bareedumaa ammaaf waraqaallee argadhee jira waan jedhu garuu ka seenamas jira.